Waanuma tanaa'uu laalla jenneetu dhufne boo ahbaabi arraan tan. Hogguutuu feesbuukumaan seenname. Tiktookis live tokko seenne mee YouTube tanaas mee arraan tana live haa laalluu jenneetuma itti dhufne mee. Ni dhufnallee jennee isiniif hin barreessine. Surprise jettaniini. لا تأسفن على الدنيا وما فيها فالموت لا شك يفنينا ويفنيها ومن يكن همه الدنيا ليجمعها فسوف يوما على رغم يخليها لا تشبع النفس من دنيا تجمئها وبلغة من قوام العيش تكفيها إئمن لدار البقاء رضوان خازنها الجار أحمد والرحمن بانيها أرض لها ذهب والمسك طينتها والزعفران حشيش نابت فيها أنهارها لبن محض ومن أصل والخمر يجري رهيقا في مجاريها والطير تجري على الأغصان آكفة تسبح الله جهرا في مغانيها من يشتري قبة في العدن غالية في ظل طوبى رفيئات مبانيها من يشتري الدار في الفردوس يأمرها بركعة في ظلام الليل يخفيها أو سد جوعة مسكين بشبعته في يوم مسغبة أما الغلا فيها النفس تطمع في الدنيا النفس تطمع في الدنيا وقد علمت أن السلامة منها ترك ما فيها والله لو قنعت نفسي من المعيشة إلا كان يكفيها. Jaalawwan kiyya ka islaamaa arraan tana ni laalla jenneetiti live isinitti dhufne. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabi ajma'iin amma baad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمز آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaalawwan kiyya ka islaamaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo akkamitti naaf jirtan fayyaa naa qabdanii guyyaa duraa waliin akkamitti jirtan fayyaadha. Rabbii yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu, haajaa teessan tafacaate rabbii walitti isiniif haa qabu, addunyaa fi akhiratti rabbii isin haa milkeessu, jiruu gaarii rabbii isin haa jiraachisu, umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin rabbii isiniif haa kennu. Ayyoon teessanii fi abboon teessan yoo jiruudhaan jiraatan rabbiin umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin rabbii isaaniif haa kennu. Yoo tokkoon isaanii yookaanuu lamaanuu isinirraa du'an rabbiin rahmata haa godhuuf, qabri isaanii caffee caffee jannata haa godhuuf, galmee isaanii illiyyiin itti haa galmeessuuf, kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu rabbi isaan haa godhu. Maan nabiyyiina wassiddiiqiina washuhadaa wassaaliina waasuna ulaayika rafiiqa. Jara gaggaarii san waliin rabbi isaan haa godhu. Obboleeyyan keenya biyya Su'uudii keessatti warra hidhaa keessa jiru dhiyoo tana rabbiin gammachuu nu dhageesse. Ka dabare tokko yeroon oduu laalu nam 490 ka dabare kanaas tooruma 408 tokkoon agare warra hafe san kumaatam san cufaatu rabbiin mana hidhaa sanirraa baasee rabbi nu haa gammachiisu. Rabbiin ni dandahaati halkan kabajaa qabu keessa jirra obboleeyyan kiyya. Ji'a du'aa'iin keessatti namaa qeebalamu keessa jirra. Harka keenya ol fuunee haa kadhannuuf. Rabbiin mana hidhaa san keessaa isaan haa baasu. Rabbiin mana hidhaa san keessaa isaan haa baasu. Rabbiin mana hidhaa san keessaa isaan haa baasu. Yaa Rabbi ni dandeessaati mana hidhaa san keessaa baasii nu gammachiisi. Nama meeqaatamiitu nu jira addunyaa keessatti muslima dararamaa jiru faatu yaa Rabbi isaaniif dirmadhu. Obboleeyyan keenya mana hidhaa keessa warra jiru kana yaa Rabbi nu baasi, mana isaaniitti nu deebisi. Haala isaan fayyaa qabaniin, haala nagaya qabaniin, haala dhukkuba cufarraahuu qulqulloo ta'aniin yaa Rabbi nu deebisi. Ka isaan irraa dhukkubsatu yaa Rabbi nu fayyisi. Dhiiga isaanii irra caalaa dhiigatti nu jijjiire, gogaa isaanii irra caaltu gogatti nu jijjiire. Ka isaan irraa du'e ammoo yaa Rabbi shahiidee je'iitii nu qeebali. Yaa Rabbi mana isaaniitti isaan deebisi. Warra jiruun jiru musliimoota cufaatu yaa Rabbi umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin kenniif. Warra diina islaamaatiin dhaabbatu rabbi nu haa godhu, warra diina islaamaatiin taa'u rabbi nu haa godhu. Ji'a ramadaanaa kana rabbi nu haa laaffisu, ibaadaa garaagaraa rabbi nu haa laaffisu, quraana qara'uu rabbi nu haa laaffisu, salaatu taraawii salaatu, salaatu leelii salaatu rabbi nu haa laaffisu, arjummaa rabbi nu haa laaffisu, toltutti wal ajaju hamturraa wal dhorguu rabbi nu haa laaffisu, ibidda jahannamirraa rabbi bilisa nu haa baasu, warra jannataa rabbi nu haa godhu. Akkas jechaati jaalawwan kiyya islaamaa ji'a ajaa'ibaa keessa jirra. Ji'a barakaa keessa jirra. Ji'a arjummaa keessa jirra. Ji'a qur'aanaa keessa jirra. Ji'a fadhinnaa nafsee teenyaa shahawaa teenya injifannee lubbuu teenya harka keenya keessatti deebisachuu dandeenyu keessa jirra obboleeyyan kiyya. Allahan jalla jalaaluhu maal nuun ja'a? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Yaa isaanowwan Rabbitti amantan, yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yeroo Allahan jalla jalaaluhu Qur'aana keessatti jiru waanuma lama jaalowwan kiyya islaamaa, yookaan waan akkanaa godha yookaan waan akkanaa dhiisa, lameen tanarraa tabaatu hin jirtu. Kutiba ay furida, isinirratti dirqama tahee jira. Ji'a Ramadaanaa soommanuun isinirratti dirqama tahee jira, akkuma warra dabre san irratti dirqama tahee. Tuni akka nuti booharruufi yaa jarana isin qofaa miti nuti ka soommansiisuudhaan ibaadaa akka nu godhan goosisne, warra duraatis goosisnee jirra. Maaliif jennaan la'allakum tattaquun, akka na sodaattaniifi. Rabbiin sodaa isaatiin nu haa shallamu obboleeyyan kiyya. Abdillaahi ibni Mas'uud Abi Abdirrahmaan alayhi min Allaahi ridwaan, والحديث أخرجه الحافظ أبي عبد الرحمن عبد الله بن المبارك في الزهد رحمة الله عليه رحمة واسعة. مال جئ فسر صحابتي بركة أبو قدام كن جالوان كي كسلامة. الله صداتشو جتشون أن يطاع فلا يوسى، وأن يذكر فلا ينسى، وأن يشكر فلا يكفر. جي أن يطاع الله جل جلاله أججمو دا تقوى جتشون صدا ربي جتشون أن يطاع الله أججمو دا جل جلاله فلا يوسى، إذا كان فاليسو دبودا جل جلاله. وأن يذكر الله يادچو دا يرو مرجالو وانكي واي ذكريني هاسونو يجن فتو دندنيا حالا نتي دابن نتيس حالا نتي تينيوتيس حالا چيس نتيس ربي كينيا يرو مرة هدوم ميسيني إسا يادچو فلا ينسى الله إرام فتشو دبودا. مي جالو وانكي أنا في إسنو مي جرونتون أكمت نتولتي يو إسا ودا جل جلال ربي إرام فني أكمت نتولتي. وأن يشكر إساف غلطة غلچودا فلا يكفر إسا غنو دبودا. غلطة ربي غلچون الربان غلطة غلچو الحمد لله جچو إيغنا قلبي دان غلچو إيغنا رغو قاماتين قام ربي نوكن نكنان غلطة إساف غلچون وان إني جالتو غدو وان إني جبو ديسو دجالو وانكي كسلاما. جئني رمضانا صدا ربي نوكن ربي صدا إسا نوكنو صدا إساتين الدنيا في آخرة ربي نواشلموتي. Soommanni obboleeyyan kiyya lubbuu teenya harka keenya keessa deebisa. Mee ajaa'iba hin agartu. Nyaati yeroo biraa siif halaali amma eega fajirirraa ilammaan aduun seentutti magriiba haraam isirratti. Hin nyaatin yaa nama na siin jee sam'an waxaa'a. Yaa Rabbii kiyya dhagayeetin jira. Jecha kee jala butameetin jira. Jaartuma ta'e dumbulloo qashti qunshumme saalihititti halaalitti isii fuute hin tuqiniinii yeroo tana keessa siin jaa sam'an waxaa'a jetteen. Waan biraatis akkanatti injifachuu ni dadhabna. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh ni dandeenyaa miti ni dandeenyaan isin hin jaa obboleeyyan kiyya islaamaa. Namni sigaaraa dhugu wal iyaadu billaah ji'a Ramadaanaa keessa dhiisuu hin danda'u. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh khudhi alqaraara biquwwa murtii jabduu nin dandaha jee fudhadhu ni dhiista. Nuti amma biyya teenya dirree dawaa bareedduu tana Rabbi biyya nagaya haa godhu biyya teenya cufaatu jaalowwan kiyya islaamaa. Sa'aa 13:25 yeroo gorii 30 soomman. Warri biraa Kanadaa fi Maarree ka jirtan sa'aa 17 18 toomal gariifaa dhageenyee sa'aa 21 warra soommanuutu jira. Tana cufaatu sigaararraa obboleessa kiyya firii taate toksik sanirraa akkamitti san booda dhiisuu hin dandeenye. Warabbil ka'aba nutummaan niyyaa teenya tolchannee soommana rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam soommanaa nun jee if beeleysuu qofaa mitiiti. Ija teenya qaama keenya cufa arraba keenya harka miila keenya gurra keenya funyaan keenya qaama keenya cufaatu yoo soommanneen warabbil ka'aba ni dhiisna. Ji'a jijjiiramaatiin isiniin ja'a. Warra ji'a kana keessa jijjiiramu Rabbi nu haa taasisu obboleeyyan kiyya. Ji'a ajaa'ibaati. Ji'a hulooleen samii hulooleen jannataa itti banamtu hulooleen ibiddaa itti cufamtu sheexaanwwanii fi shiftaan jinniidhaa ji'a itti hidhamtu jaalowwan kiyya islaamaa. Wanni sadeen tun yeroo mul'atte obboleeyyan kiyya warabbil ka'aba milkaa'uu ni dandeenyaati. Rabbiin addunyaa fi akhirattuu nu haa milkeessu. Tana rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama في المتفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وفي رواية أبواب السماء وغلقت أبواب النار وفي رواية أبواب جهنم وصفدت الشياطين وفي رواية وسلسلت. يرو جئني رمضان رفو هلولين جنة روايان هلولين سموني نبنمتي هلولين جنة سديت سديتنو نبنمتي نبنمتي متبر نبنمتي من أوزان المبالغة سوبرلاتيف ديجري جتشو نجالتا أكان جالتا وهي تكا ربين هلولي سديتن سنين ور جنة سين إسني في ماتي تسني في مسلمة شفاتو إسن هاجود هلولين إبدا نشوفمت هلولين إبدا ولا ترب ربين قاموا وانكن إبدا جهنم رتي حرام هاجود وجالو وانكي كسلامة نشوفمت. وصفدت الشياطين شيطان ون نهي أمني روايان براجالو وانكي كإسلامة ومردة الجن شفتان جنوليتس نهي أمتين جاء الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. ورنا داوتشا جرتن صلوات بوسي جرتني صلوا على النبي اللهم صل وسلم وبارك عليه. شواكا ملي أفان كينيا أرغاو يوفي نجالو وانكي كسلامة صلواتك أبتشوران سننجا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ركو كيسجر دبنا الرانا جابو يوفيني صلواتها كبنو صلى الله عليه وآله وسلم. أكنان إسننجا جالو وانكي كسلامة هلولين بناد هلولين سمي هلولين جنتا حركة كين يفوني هكذا يا ربي كي يا دامرادك يا ناقوت حاجاتي يشوفاتو ولناقب يا ربي أندلي هجتشو هفريتنجر يا ربي نكتشلت يا ربي ساليتو ترى نقول يا ربي لكين الرجل تكنا الراباس يا ربي نركبات نفجس يا ربي دلين الره الدماتنا أرار هاجني هكذا يا ربي هنوتي أنا في جارتنتي إيجا والفوني أمتها هنجن يا ربي علمه هنكم دكتور برد إنجر دكتور رفيا أبدا ننجي إجر قرو دكتور قدان كيا دامرادنا ما قوتو سي يا ربي أكنا بزكريا داف نبي يحيى كنتتي عليهم السلام يا ربي نتيفس نوكن يا ربي دسي إجا يا ربي نوكن يا ربي نتيس أكا هريوتا كنيت قلي أنغني ها إرغن جني ها كنا نونو بولي ينكي دلين الرقوتتي يا ربي نارار وان فيتي وجدو أردور فرشو هاتاتو والعياذ بالله زنا هاتاتو هركا كيني ولا هكس. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أكن جاء موت موت جل جلاله جين جئني بر نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم يا قبر رنكي حكيم حسنين كان جئ موت موت جل جلاله يا دلاوة يا مجرم يا قمارتنيا يا فرجولي يا غرباسا قالوا ما دلو يا انت لهجابا أفن جنسي انت ديمتو اسكني تأفتو إن جنة لا يا قبر رنكي يجي قم إسانو ليه سكا كربي نجرا جل جلاله ربي جل جلالك يا سيدي جل جلالك يا مولاي جل جلال الملك نجرا كيسا أبلي ينكي warra lubbuuwwan isaaniitii irratti cubbuu hojjechuudhaan maaseeta adda addaa hojjechuudhaan lubbuuwwan isaaniitii irratti wasana dabare nuun jedhe. Laa taqnaxuu min rahmatillah rahmata rabbiitirraa abdii hin muratina. Inna Allaha yaghfiru dhunuub Allahan diloowwan namaa fi araaramaa jamii'an cufa haala taateenii diloowwan teenya cufaatu warra rabbiin isaaniif araaramirraa rabbiin waa taasisu. Innahu huwa al-ghafuuru rahiim isuma كدلي أكان ما أرارم كرامة ما قدو ربي رحمة ما قدو بل ينكي جيا أجائبات ولولين سميبنا هكذا النون رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم نمني تراسدي الله جنتك أتي جنتني Yaa Rabbi isa naqi jettiini. Wal hadiithu fi sahih jaami. Namni ammaan tana obboleeyyan kee islaamaa, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, yaa Allahu yaa Allah, aniin kun jannataan si kadhadhaa yoo jee, jannatni maal jetti? Yaa Rabbi, gabricha kee kana jannata naqi jetti. Isinii fi maatii teessanuu Rabbii warra jannataa isin haa godhu. Namni taraa sadii ammas, Allahumma najjinii minan naar, Allahumma qinii عذابك، اللهم نجني من النار، اللهم نجني من النار، اللهم نجني من النار، يا ربي ibidda جهنم irraa najaa na baas. Namni hoggu sadi akkana jee, ibiddi jahannam والعياذ بالله maal jetti? Yaa Rabbi, gabricha kee kana ibidda hin naqinii ni jetti. Isinii fi maatii teessanii fi muslima cufaatu qaamowwan keessan ibidda jahannam irratti Rabbi haraamaa godhu. Obboleeyyan kiyya, ji'a akkanaati harka keenya ol fuunee Rabbii haa kadhannu. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, haa kadhannu, waan feene haa kadhannu, khayrii addunyaatii fi akhiraa haa kadhannu. Salaata keenya haa jabeessinu. Salaata shananuu masgiida dhufnee haa salaannu. Keessaawuu dhiirtoleedhaaf dardara islaamaatiif mudhii teenya haa murannu. Keessaawuu salaata asrii, ishaa'iitii fi subii haa salaannu. Ammaas obboleeyyan kiyya ka islaamaa, ji'a Ramadaanaa kana keessa maaltu jira? Salaatu taraawii jira. Salaatu taraawii hamma imaamtichi "Assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah" nuun je'utti haa salaannu. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, yeroo san akka nama halkan guutuu dhaabbateetitti Allahan jalla jalaalu mindaa keenya nuu galmeessa. Warra mindaa tana arkatullee Rabbi nu haa godhu. رسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في المتفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Namni ji'a رمضان dhaabbate jechuun namni صلاة التراويح صلاة jechuun إيمانا haala dhugoomsaa ta'een, haala Rabbitti amanaa ta'een, واحتسابا haala mindaa isiidha Allah irratti herrega ta'een, isa irratti hisaabbatta, abalu salaatee fi miti kanin salaatu fuula isaa barbaaduudhaaf, namni akkasi salaate, غفر له isaa fi araaramamaa, ما تقدم wanni dabarte, من ذنبه dilii isaatirraahi. Warra diliin isaanii cufaatu araaramteef Rabbi nu haa taasisu. Isin irratti hin dheeradhu, jaalowwan kee islaama. Arraa akkanumatti check godhuudhaafi dhufne. Yaada keessan garuu naa ibsa comment jalatti. Yeroo garii garii "Yaa Hakiim Hassan, akkanumatti live nuu kottu" yoo jettan, Rabbii jira booni dhufnaan isin hin jaalowwan kee islaama. Isin irratti hin dheeradhu. Arraaf yaada gabaabaa kana akkanumatti check goona jenneeti isinii dhufne. Rabbi jechaan isin jaaladha. Yooniin dhugaa qonname Rabbi irraahi, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi shayxaana irraahi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'e, ana ibidda jahannam keessatti والعياذ بالله na darburraahis Allahan hin tikfama. Anis kan hin dubban, isinillee warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate cufaatuu Rabbi walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhirattuu Rabbi nu haa milkeessu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi jiruu gaarii nu haa jiraachisu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi nu haa kennu. Nama jiruun itti dhiphatte cufaatuu Rabbi itti haa balleessu. Nama liqiin irra jirtu Rabbiin liqii isaanii irraa haa baasu. Dhukkubsataa keenya Rabbi nu haa fayyisu. Warra nu daawwachaa jiru, yoo dhukkubsataan nu keessa jiraate Rabbi nu haa fayyisu. Yoo haakima jiraatan gara mana isaaniitti Rabbi isaan haa deebisu. Nama nurraa du'e cufaatuu Rabbi rahmata haa godhuuf. Qabri isaanii caffee jannata haa godhuuf. Galme isaanii illiyyiinitti haa galmeessuuf. Kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu Rabbi isaan haa godhu. مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Jira gaggaarii sanii waliin Rabbi isaan haa godhu. Nutillee Rabbiin umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi nu haa kennu. Rabbiin jecha maayyii keenyaa لا إله إلا الله محمد رسول الله Rabbi nu haa godhu. Warra ibidda jahannamirraa bilisa bahee warra jannata seenu Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan keenya biyya Suudii keessatti warra dararamaa jiru, Rabbiin mana hidhaa sanirraa isaan haa baasu. Rabbiin ni danda'ate mana hidhaa sanirraa isaan haa baasu. Mana hidhaa sanirraa isaan baasee gara biyya isaanii tanatti Rabbi isaan haa deebisu. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.